Jirra, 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 jirra. Hey, hey, ho, ho, Abiy must go! Hey, hey, ho, ho, Abiy must go! Hey, hey, ho, ho, Abiy must go! Ethiopian government, Ethiopian government has been lying to everyone. U.S., U.S., you've been lying to. You've been lying to. You gotta listen. You getting hoto. You getting hoto. U.S., U.S., stop funding. So stop. So stop. Ethiopian government is a thug. He's a thug. He's a killer. He's a killer. He's a butcher. He's a butcher. He eats his own baby. He eats his own baby. We just lost Hachalu. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Free Jawar Mohammed. Free Jawar Mohammed. Free Bekele Garba. Free Bekele Garba. Free Hamza Borana. Free Hamza Borana. Free Guyo Wario. Free Guyo Wario. Free your citizens. Free Ridwan Ahmad. Free Ridwan Ahmad. Free Yusuf Bashir. Free Yusuf Bashir. Free the citizens. Free Seattle citizens. Free Seattle citizens. They getting tortured for no reason. They getting tortured for no reason. They feeling pain. They feeling pain just for exercising. Just for exercising. Their God-given right. Their God-given right. Their God-given right. U.S., I know you're listening. I know you're listening. You better respect your citizens. You better respect your citizens. U.S., we're watching. I know you're watching. Do the right thing. Believe in the right thing. Believe in the right thing. Isn't it what we're here for? Yeah! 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 Jirtu! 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 Justice for Hachalu! Justice for Hachalu! Free Jawar Muhammad! Free Hamza Borana! Free Yusuf Bashir! Free Chaltu Takala! Free Abdi Raggasa! Free Mikael Borana! Free Dr. Shugut Galata! Ethiopian government is a killer! Ethiopian government is a killer! Justice for General Sahara! Justice for General Sahara! Justice for our hero! Who is our hero? Hachalu Hundessa! Free Jawar Muhammad! Free Bekele Garba! USA! USA! Do not support dictator! Dictator! Ethiopia government! Dictator! Nobel Prize dictator! Ethiopian Nobel Prize dictator. Ethiopian Nobel Prize dictator. Ethiopian Nobel Prize killer. Free Redwan Aman. Free our citizen. Free Yusuf Bashir. Free our hero Jawar Muhammad. Free Bakala Garba. Free Guya Wario. Justice for Hachalu. Free all Oromo political prisoners. USA. USA. Your name is the great. Don't support the killer. USA. USA. Do not support the dictator. USA. USA. Do not support the killer. Ethiopia Prime Minister the killer. Ethiopia Prime Minister the killer. Hundi keessan sagalee jala qaba. Sagalee jala qaba, hin dhaabbatinaa. Yeroo xiqqoon nu hafe, yeroo inni jedhu jala jechuu qabna. Jabaadhaa. Ethiopia Prime Minister the killer. Ethiopia Prime Minister the killer. Oh, shame on you, Ethiopian Nobel Prize. Now for you, Nobel Prize, you are a dictator. Ethiopia Prime Minister is a dictator. Free our hero Jawar Muhammad. Free Redwan Aman. Free Yusuf Bashir. Free Guya Wario. Ethiopian government is a killer. Ethiopian Prime Minister is a killer. Woo, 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 woo. Ethiopian Prime Minister is a killer. Ethiopian Prime Minister is a murderer. Ethiopian Prime Minister is a butcher. Free Jawar Mohammed! Free Jawar Mohammed! Free Bakala Garba! Free Bakala Garba! Free Hamza Borana! Free Shamsuddin Taha! Free all political prisoners! Free all political prisoners! USA! USA! Stop! Stop! Funding! Ethiopian government! USA! Listen to us! USA! Listen up! Financing! The dictator government of Ethiopia! USA! Stop! Funding! The Ethiopian Prime Minister! Ethiopian Prime Minister is a killer! Ethiopian government is a killer! Free Oromia! Free Oromos! Free Jawar Mohammed! Free Abdi Raggasa! Free Chaltu Takkale! Free all political prisoners! No Peace Prize winner! You do not deserve the Peace Prize from Norway. Ethiopian Prime Minister is a killer. Ethiopian Prime Minister is a killer. No Peace Prize for Ethiopian government. Galatooma. Sheek Saalii Jilanii argite, yeroo hedduu dhaadannee baane, adda ammoo du'aayii goonee Rabbiin kadhannaa asirratti. Sheek Saalii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله akkuma balbala namaatitti baane balbala Rabbiititti bahuun dirqama nu mararra jiru. Rabbiin yaa'insa nu gadi yaane kana akka gara namaa deemnumi gara isaa deemee warra argatu Rabbi nu haa taasisu. Ummata dhiiga nama kennaa dhugu kana yeroo gabaabatti Rabbi nurraa haa kaasu. Dandeettii isaatiin mu'jizaa jabduu waan itti erge itti ergee dachiisanirraa Rabbi isaan haa kaasu. Salphinnaan xiqqeennan Rabbi isaan haa kaasu. Ganda sanirraa salphinnaan Rabbi isaan haa kaasu. Jundii qaba Rabbi, waan itti ergu qaba, waan nun beeyne, waan ufii fedhe itti ergee Rabbi achi haa kaasu. Dhiiga nama kennaa, dhiiga miskiinaa dhugaa jira, dhuganii irratti sirbaa jiranii Rabbi achi isaan haa kaasu. Salphinnaan Rabbi achi isaan haa kaasu. Walii Rabbi nuu galchee pirezidaantii haqaa Rabbi nu haa fidu. Kanamaa fi miskiinaa rahmata godhu, ka gartee yatiimaa rahmata godhu Rabbi achi haa kaayu. Kanama haqa namaa beeku, ka muka haqa mukaa beeku Rabbi achi nu haa kaayu. Kana Rabbi nurraa haa kaasu. Yeroo gabaabatti Rabbi nurraa haa kaasu. Rabbi walii nu haa galchu. Salphinnaan Rabbi achi haa kaasu. Boolla isaan nama kennaa qotan isaanitti Rabbi haa dachaasu. Mala isaan nama kennatti yaadan Rabbi isaanitti haa dachaasu. Ka ufii waan dalagan dalaganii nama kennarratti mala baasaa jiran isaanitti Rabbi haa deebisu. Rabbi isaan haa salphisu. Xiqqeennan Rabbi achi haa kaasu. Rabbi nu haa tumsu. Warra hidhame Joohariin hangafee cufa isaanii Rabbi nu haa yaasu. Dhiiga Haacaaluu Rabbi nu haa baasu. Gumaa isaa Rabbi nu haa baasu. Warra hidhame cufa Rabbi nu haa yaasu. Bilisummaa bareedduu Rabbi nu haa kennu. Rabbii walii nu haa galchu. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Oromoo, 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 jirtu, jirtu, jirtu. Amma Waaqa kadhannaa naa dhagaa. Yaa Rabbi, gurraacha garaa garbaa, gurraacha garaa garbaa, deemuu garaa taliilaa, yaa Rabbi, Rabbi uumaa uumamaa, yaa Rabbi, ati ka namni itti himu hundaa, ka argitu, ka dhageettu, ka waan baraa hundaa beektu. Oromoo yaatee si iyyataatti dhagaa jirta jennee amanna. Yaa Rabbi, satanaa fi lallabsatana ilmaan Oromootiif dhagaye. Warra nu hidhee mana nu ittisee koronaa waliin nu fixuuf jedhu kana ati argaa jirta. Fixaa isaan godhaaran kana gara isaaniitti deebisi. Yaa Rabbi, ati hin argita, ummata nagaa, ummata fayyaales Oromoo kunoo akka atuu argitu booyaa jira. Ilmaan isaa rakkattee jirti. Rakkoo tana keessaa nu baasi. Afaan wal nu beeksisi. Oromoo wal taasisi. Ilmaan Oromoo haa walii taatu. Walaa dhageessu. Yaa Rabbi, ati waa hundaanuu nu faana bu'ii, sitti mannee nu dhaga'i. Nu dhaga'i jenneerraa kun tolchu haa taatu. Haa qaban, haa qaban, haa qaban, haa qaban. Uummata Tigreellee waamaa jirra. Nus tokko taaneetiin Rabbiin kadhanna. Oh, thank you. Harka dhayaa fi harka dhayaa fi dhiiroo. እሺ፣ እግዚአብሔር ፍቃዱ ኮይኑ ኣብዚ ተኣሃህና ነዚ ቅዱስ በዓል ክነብዕል ዘፈጠረና ኣምላክ የብፅሐና። ሓሳብና ሓሳብ ኩሉ ህብረተሰብ ዓድና ሰላም ይግበረልና፣ ዝተኣሰሩ ይፈትሐልና፣ የሞቱ ፍትሒ ይርከበልና፣ ናይ ኩልና ዓፀሎት እግዚአብሔር ይቀበለልና። ይቀኒየልና፣ እንኳዕ ነበርና። ተጋሩ jirtu! ተጋሩ. Jirtu? Oromoo jirtu? Baga jiraatan. And this guy is Redwan Aman friend. Get Redwan out of Ethiopia now. We need the U.S. government to step up, get to the plate, and we need to get him out now. We need to get him home safely. He cares about all you, everybody in the community. Here's a picture of him at Foster High School. I've known Redwan for a long time. Good friend. We need to stop the Ethiopian government from doing these bad things to people, killing people. Get Redwan home now. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin isin fide iyyannoon kara Rabbiiti. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mootiin moototaa Rabbii alamaati. Ka hoomuu jalaan dhofan dandeettii isaatiin ka dafee nama dhaqqabu muddama irratti Rabbii keenya ka kadhannu ka itti hirkannu insha Allah nu awwaata Rabbiin alamaati. Bismillah, Rabbi nu haa araaru. Waliin nu haa galchu. Tokkummaa teenya haa tolchu. Rabbiin ani tokko jedhee natti hirkadhaa jedhee itti hirkanne Rabbi nu haa awwaatu. Rakkina biyya teennaa ka jiru Rabbiin beekaa haa furu. Daddaffitti hidhamaa kenna Rabbi haa hiiku. Nama zulmiin hidhamee jedhu Rabbi nu haa baasu. Nu ummata adda jiraanna hin jenne. Takkuu adda Oromoon bichaan haa jiraattu hin jenne sablammoota nama Oromiyaa keessa jiru gosa fedhee haa ta'u. Tokkummaan waliin jiraannee ollummaa waliin jiraannee namummaa waliin jiraanna jennee yaanne malee guyyaa tokko nam tokko hin dhiibne haqateenna dhiibanii humnan qabdan malan qabdan lafan qabdan nuun jedhanii Rabbi nu haa dubbatu. Akkana jechuu Rabbi haa dubbatu. Oromiyaan ummata keenya maraati Rabbiin haa jedhu. Oromiyaan teenya Rabbi haa godhu. Ummata keenya ijoollee teenya haqa malee hidhamanii dhaanamaa jiran. Wanti jira Rabbi malee homaa hin beeknu bichaa Rabbi beeka. Bismillah, Rabbi amma haa birmatu. Rabbiin udu'uunii astajib lakum jedhu. Nakadhaa isinii awwaadhaa udda jedhee na dhiisaa hin jenne mootiin alama. Bismillah, Rabbi nu haa ol qabadhaa. Nama Rabbi irraa saalfatutu jira. Harka keessa Rabbi qabadha. Rabbiin nurraa haa saalfatu. Nu keessa eenyuun beeknu namni nama gabricha yoo harki isaa dubartii taatee dhiira taatee harki isaa ol qabu Rabbi irraa saalfatee maala barbaada sii kenne jedheetu jira. Nama akkasii Rabbi nu haa baasu. Nama akkasii Rabbi nu haa taasisu. Balbala nama dhaabannee balbala Rabbi ufi nu haa dhaabu. Mana ofiitiin Rabbi nu haa deebisu. Hirmaannaa keenya kana daddafii ijaabaa nu haa deebisu. Ka duraanii gabbaraa taadhaa murtii Rabbi haa taasisu. Dhiiraa dubartiin daa'ima dhiiftee mana gattee jaarsaa manguddoo miilaan deemtanii dhuftanii Rabbi isinii haa birmatu. Milkiin Rabbi nu haa galchu. Tokko nu haa taasisu. Warra nama kilaafu warra muzabzabiina beeyna zaalika yookaan achi fakkaatee yoo ay fakkaatu Rabbi haa qajeelchu. Ka qajeelummiin malee Rabbi mala itti haa laalu. Qaallicha nu dhibu Rabbi mala itti haa laalu. Waziirran isaa waliin mala itti haa laalu. Duubatti warra dharayaa Rabbiin nurratti hambisiin nurra Rabbi haa yaasu. Kun Rabbi haa jedhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Galatooma. Oromoo jirtu? Jirtu? Guyyaan irraa guyyaa gaariidha. Amma du'aa finnee gorsaa gartee maanguddoodhaa fudhannaa dhaggeeffadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dhaadannoo haa caaluuti.